Egaa ammoo barattoota irra buta sinii dabala. Irra buta jechuun barattoota yeroo darbe barattanii beektu waan akkasii kana yaadachuu dandeessu kun keessa deebi waan ta'e. Irra buta jechuun dubbifamaan lama ta'ee lama ta'uun jecha keessatti yeroo barreeffamu. Jecha keessa yerootti barreeffamu. Yerootti barreeffamu jechuudha. Laala barattoota asitti irra buta jechuun irra buta ማለት በእንግሊዘኛ ላይ ትማራለች በአማርኛ እንኳን ብዙ እንትን የለውም ሳይለንት ሌተርስ ተውኩ አሁን እንግሊዘኛ ላይ ተውኩ ብለን እዚህ ጋር ኤል ሳይለንት ሌተር ስለዚህ በአማርኛ ስለሌለ ይሄን ማሳያችሁ አሁን ፈኬኝ አፍደን ፈኬኝ ሞርማ Raafi maal qubee dubbifamaa garaa garaati jechuudha. Qubee dubbifamaa garaa garaati jechuudha. Kanaaf fakkeenyaan bira dabala harka. Na dabaluu dandeessu barattoota. Harma. Jedhame ambiraaw. Furmaata. Argitanii barattu asitti raafimaa jilba jenna asitti laafi baa argitanii kanaaf kanneen hedduutu jira kanaaf irra buta garbas jechuu dandeenya galatoomii garba kamiree irri bunne raafi baa Kanaaf qormaata keessan boruu irratti barattoota maal jedhee dhufa kan armaan gadii keessaa jecha irra butaa kan ta'e isa kam jedhee dhufa waan ta'eef akkaataa kanaan adda baafachuu qabdu. Irri butni dubbifamaa kan akkasii akka inni qabu hubachuu qabdu. Carraa gaarii isinii hawwaa. Egaa barattoota isiniif qabxii barbaachisaa ta'e harraga kan isin dhiyeessee maalii waa'ee maqibsaati, waa'ee halluuwwaniiti, waa'ee irra butaati. Kanaaf warri kun immoo murteessaa waan ta'aniif hin hafan waan ta'eef akka hubattaniif qormaata irra teessanii amma waan nama yaaddessu hin jiru jechuudha. Gara akka afaan lammaffaatti waan bu'uura ta'e kana dhufa waan ta'eef waan si yaaddessu hin jiru. Akkuma Ingiliffaatti afaan Oromoon kunis jechuudha. Carraa gaarii isinii hawwaa barnoota kutaa ja'aaf jedhee ani yaade har'uma guyyuma kanarratti dhaabaa garuu barnoota afaan Oromoo fi barnoota afaan Ingiliffaa barnoota afaan Amaariffaatiinis haa ta'u afaan sadiinuu jechuudha. Yuutuubii irratti torbeetti guyyaa kamisaan isinii gadhiisaa. Warri fedhii qabdan Ingiliffas ta'e Oromiffas ta'e Amaariffas walumatti barachuu dandeessu. Carraa gaarii isinii hawwaa boqonnaa gaarii isinii hawwa galatooma.